Laa ilaaha illallaahu kalimaa hunda caaltu. Tawbadhu abboon kasaarattu gaafa akiraa godaantu. Osoo tawbatteen kasaarattu gaafa akiraa godaantu. Gaafa akiraa godaantu. Gaafa akiraa godaantu. Gaafa akiraa godaantu. Assalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya yookaan hordoftoota keenya, bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbi isin haa gahu isiniin jenna. Duraan dursee Rabbii guddaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin, nagayaa fi fayyaa fi qabeenyaa fi ni'ma garaagaraa tola nurratti ooluu wajjin ka waliin nu deebise galateeffachuu akka hin daganne jechuun barbaada. Kanaafuu yuumii atillee bakkuma jirti alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuu qabda. Anilleen alhamdulillahi rabbil aalamiin. Egaa har'aan tana egaa waan addaa wahii yookaan ammoo waan ajaa'iba wahii, waan isin gammachiisa, isin bashannansiisa, isin boharsiisa, waan fakaa zanaa bal isinirraa taasisa isin qabadhee dhiyaadhe waan taateef, inshaallah. Egaa har'aan tana keessummaa addaa wahii kama yookaan duraanuu beektan yookaan sagalee isaallee dhaga'aa turtan isa san qabadhee isin dhiyaadhe. Osuma isaan karaa deemaa jiran giddiidhaan keessummoota kiyya yookaan ammoo hordoftoota kiyya kana karaa chaanaala kiyya kanaatiin salaamallee taatu naa gaafattan malee hin deemtanii jedheeni qabee fide waan taateef, kanaaf akka isin itti bohaartan abdii qaba waan taateef, inshaallah. Egaa gara keessummaa kennaa isin dabarsina. Maqaan isaanii maal akka ta'e lachumaan keessa wal barsiifna, isin barsiifna. Duraan dursee keessummoonni salaama irratti qara'ii dura keessummaa nutti haasa'uu dhiisii, dura salaama iyyuu irratti hin qaraanee naan jechaa jira waan taate, mee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagayaan gara chaanaala keenyaa dhuftan guyyaa har'aa kana. Itti aansuudhaan mee duraan dursee eenyummaa keessan daawwattoota kiyyaaf naa ibsita. Yaani maqaan kan kee eenyu akka ta'e, eessatti akka dhalatte gabaabinaan jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyu kiyyaa, ammas irra deebinee salaamtaa gartee ergamaan Rabbii "أفشوا السلام بينكم" nuun jedhan san, gartee nagaaf rahman isaan irraa jiraatu, isiisan assalaamu alaykum warahmatullaahi ta'aalaa وعليكم wabarakaatu. السلام ورحمة الله وبركاته. Osoo gara ergaa kiyyaatti hin dabriniin dura, Rabbiin, nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam sallallahu alayhi hadiisa wasallam tokko keessatti "لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا ولن تؤمنوا حتى تحابوا أو أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه إذا فعلتموه تحاببتم. تحاببتم أفشوا أفشوا السلام السلام بينكم. بينكم." ما شاء الله. Kanaaf obboleeyyuu kiyya, salaamta jechuun waan laaftuu wayiin fakkaatin. Maaliif namni sagantaa dabarsu kamuu, namni miidiyaa kamirra hojjetu, ka da'awaa godhu, bakka fedhe ol ka'u, ka karaa deemu kulliin maaliin jalqaba? Salaama kanaan jalqaba jechuudha. Kanaaf Rabbiin illee ayaa Quraanaa hedduu keessatti dubbatee gartee sadarkaa olaanaa qaba. Olaanaa qaba. Kanaaf insha Allahu. Dubbii dubbii fida. Dubbii teeti irratti jechuu kiyya waan hakaafte. Fakkeenyaaf ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam "أربعة تدخل الجنة بالسلام" jedhan. Karaa salphaa, karaa easy ta'een jannata nama galchiti waa afur jedhan. San keessaa tokko laal: إطعام الطعام، إفشاء السلام، صلة الأرحام، صلاة الليل والناس نيام. San keessaa tokko إفشاء السلام, nagaya babal'isuudha. Nagaya namaa hawwanii namarratti qara'uu guddisuutu iyyuu akka nagayaan karaa salphaa ta'een namichi jannata seenu nama taasisa haa jedhan ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf salaamni waan akkasiiti. Salaama yoo jennu beekaare, nagaa bultee, salaama laachuu, good morning, good evening jechaan Karaa miti. kana osoo hin taane, kun sawaaba qabaa? Kun hin qabu. Kun garuu ka sawaaba qabu ka yoo assalaamu alaikum warahmatullahi yoo jenne, assalaamu alaikum yoo jenne sawaaba 10, warahmatullahi noo 10, wabarakaatu noo 10, walitti meeqa? 30 haratee ka'ee namicha kanarraa arganna. Kanaaf salaamtaa keessan yeroo salaam siin jedhan, nageenyi Rabbi akka sii bal'atu, akka Rabbiin nagaa sirra dhangalaasu, bakka jirtutti waan qabdu mara wajjin nagaa akka Rabbi sirratti gadhiisu si hawwuu kiyya si ibsa. Atillee inni waalaikum salaam watanaan jettu sirratti illee haa ta'u. Salaamni akkasii sun bareedan sun dansaan sun wati jettu wanni kanaa oliin jiru. Kanaaf wanni kun waan sababa jannata karaa salphaan seenan tahee ergamaan Rabbi nuun jedhanii. Haasawaa keetiif deebadhu. Akkana insha Allahu. Kanaaf arran tana YouTube chaanaalii Albaab Tube jedhu, munashida keessan, ustaaza keessan, nama ergaalee garaagaraa YouTube kanarratti nashiidaalee afaan Oromoo hedduuf Viidiyoolee 100 ol maxxansan ofii kiyya YouTube isaanii irra seenee arge jechuudha. Akkasuma kaasettoota kiyya hedduu isaa sababaan chaanaala kiyya irraa baduutiin kan na maxxansanii isaan jechuudha. Har'aan tanaan osoo waa'ee chaanaala isaanii haasa'uuf hin ta'inii eega naaf feeran sagantaa kanarratti takkaallee miidiyaa tokko irratti illee naaf feeranii eessa dhalatte, eessa guddatte, bakka kamii, ati maal namni naan jedhe tokkollee hin jiru. Har'a garuu jalqaba naaf wanni kuni. Insha Allahu bakkeen inni itti dhaladhe godina Arsii Bahaa, aanaa Muunessaa, ganda Sharoo Qeerransaa jedhama. Qeerransoon guddisuu. Bara uummata durii kanatu Jechuun namoonni tokko tokko gaa namni zaman ammaa kun qeerransan sodaatan beekanii, qeerransan sodaata waan taateef namni wayita maqaan qeerransaa sun dhaame wayi baqataa as keessa. Insha Allah daawwattoota keenya, Akka sagantaanis maqaan sagantaa bohaartiiti jecha kanumaaf kolfa meeshinee fakkaatti dubbiin. Garuu achitti dhaladhe malee achitti hin guddanne. Kaniin ani itti guddadhe Arsii Lixaa, aanaa Gadaba Saasaa, magaalaa Hulluuqqoo jedhan, magaalaa xiqqashoo takka keessatti hin dhaladhe. Achumattiin umrii dheertuu dabarsee achitti barnoota hagaa kutaa 4 baradhe. Achirraa deemee Shaashamannetti kutaa hagaa 8s baradhe. Amma garuu barnoota diinaa barachaa jira. Ammaaf jireenyi kiyya Baale keessa jechuudha. Maasha Allah. Baale gaa biyya. Kanuma maqaan kiyya mootu duubarraan aansee hoggaa isinii fidu Muktaar Hussein naan jedhani, akkana jechuudha. Maarree, waan dansaa gaa daawwattoonni keenya, namoonni hedduu yeroo tana wayitaati maqaa qeerransaa san dhooyte karifatee tareellee hin dhabanii. Namicha beektaa, karaa deemti jarri lameen takka dubbii wal fakkaataaf jedhe. Wayita karaa deemtu maal jedheen, am namni akka kiyya jaynaan jiru. Waan bineensa haywaana lafarra jiru kana tokko, walaa leencaa, walaa qeerransaa, walaa waraabessaa, takkatti isi sa'aatii feete halkan feete keessa yoo isin nadhufte. Anana beektan fide. Bin godhee dabarte siin jedhe. Jedheen saahiba isaatiin jedhaa beeku. Jennaan osoma inni akkanatti of dhaadaa jiru dingatuma leenca moo qeerransa, leenca na fakkaate, dingatuma achi achuma asuma karaa muka dingatuma. Yeroo kana ga'ama dubbiin akka awwalaa sanii hanqattee mire falli jiraaree amma. Fiigichoo jabara. Hojii isaatti gadhiisan. Gaa amma wanni reebtan inni himullee bakka siin dhaqxe rabbi gaafate. Wayita fiigan fiiganii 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 wayita fiigan leenci xiqqoo si akka waan jala fiige, akka waan akkaataa addaan hubachuu taate haqiiqa waan biraa yaadan hin beeku, jaluma fiiginna jaluma fiig. Wayita inni jala fiig amma edaa tokko yoo inni jala if duuba laalu wanni jala jiru. Amma kan maarree tan akkasii dhaaju sun amma tooftaa baafatee leenci kun yoo akka itti xiqqee ciise malee narraan hafuu fiinee jalaan baanu, kanaafuu yoo akkana walitti riphee ciisa feetu na dhiisu mala waan jedhu yaada isaati beekama kun. Gachiise lafa dha'ee akkana mudhii rip jedhee callise. Kanaan booda ka waa helaa biraa fiigi. Biraa fiigee fagaatee immoo horii achirraa laale. Leenci suutuma deemaa dhufee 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 irra ga'ee itti gad jedhee namicha kana ka ciisu kana mataa isaa ulatee irraa namichaan hin ciisee mire sossoone waan taateef kanuma ulatee hin tuyne dhiisee ofirraa bira bu'ee gattare. Namtichaan kun ka ani waan takka Kareef tanaaf dhaadu san, kareef tanaaf dhaadu san amma gurra kana ulatee taree mireen. Wanta inni taree asii leenci gadi tare kun mukarraa laalaa beeke. Haa inni taru eegee bakka reef tana saayimni isaa jiruun beekamire fiigee amma fiigaatti dhufe. Laa ilaaha bada abboo rabbi si baasee, abboo baga rabbi si baase jedhee amma qaanyaa isaa tareef tana yaadate itti kolfe. Amma wanta itti kolfe maal kolfite jedhee, bara waan an baqadhe seetaa jedhee, jazbaa. Kana leenca baqata. An bar jechuun haati nu biraa deemtuuf wanna jennee reef tana wanta inni gurra ganna jedhe san icciitii jabduu natti himee natti hasaase. Natti himee natti hasaase. Ammas kijibuun ni. Ammallee hin gartu laal, namni waan tokko qabate irraan deebi'u jedhan sani icciitii jabduu na biraan gahee bar yaada dhimma hamaa wayii natti himee taree malee waan an sodaadhee fiiginsa inni. Namni kijibu duuba. Namni waa sodaatuun osoo jirtu namni gadi duuba namni jiidhe jiidhaa hin badaduu jedhani. Egaa akka sadii keenya irraan baane. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota keenya, wajjin turuu keessanii baay'ee tokko galatooma, ulfaadhaa.